Caala galfatte. Yoo nan dachii gara Caala sirrii galfatte. arguuf ta'isa. Caala galfatte. Caala galfatte. Caala galfatte. Caala galfatte. Caala Sirraa galfatte. dhugaa. Kan irraachisiis gaggabe kanaas nin beeka gaggaba qaba. Eh? Gaggaba qaba achiis maalota Yaa. sharrais. Nin Kana nama beeka. kana godhataa dhiiroo. Eh, Afarsa. ciibsi kanaas gaggaba qabaan bayyana dubbatu. Caala galfatte. Gaggaba qaba. Caala galfatte. Gurbaa rasaa jeesu maal kutaate gurbaa? Caala galfatte. Caala Kana galfatte. waan jibicha fayyaa hin qabne abboo yaa. Caala galfatte. Nutti waan Caala deemu galfatte. mushaakila mushaakila. Caala galfatte. Caala galfatte. Mataan maali garamitti? Caala galfatte. Caala galfatte. Amal isaa qabee juma kana goone. Eh, gaggaba achitti jidatti haa gaggabu. Caala galfatte. Bishaan irra mataa irratti. Caala galfatte. Bishaan irratti ati waan takka sodaatin tamaa. Keekii yaa miti bee bishaan. Caala galfatte. Caala waan takka Nama kana sodaatin. mabbaana yaa buleessa. Ofirraa akka mijaa ni maraa yaaddalee Isaan dhufe. Isaan jiru maal? Kuma tokko jiraa iyyuu. Waay. Oomatichi kaasu qaba. Oh, fayyaan qabu yaa Ali. Dhaabbattee fi eenyu harka itti laatu siin jabarsa. Na gaafattee waan inni caalaa fideef. Agartee waan ani ulaa irraa hin banuu hin banuu obboleessi kee guyyaa hin deemaa gurbaan kun guyyaa hin Niin beekan obboleessi Aboo jibicha mataa reefi kana hin dhaga'u. Daa'ima na obboleessi Taa jibichi kun sin dhaga'u. Yeroo sin jedhu dhagitee miree Osoo kasamaarraa eeggadda odoo nan gaafatin ayyama kiyyaan ala fuutee caalaa qabde. Nama namaa Arra dhaga'u deebitee na gubbatti ciu taalte. Sunamuu nama jalaa dhaga'u illee Natti taate himee nama maal nama taate? hoogganamullee taate sa. Haa Afaan ta'u. saamee dhimma caalaa irraa qabdu natti himi. Harka qiyya. Kunoo harkaan na qabachuu jira amma. Mana isaa keessatti turuu dhuftaa? Harki duraan. Manni kun kaati. Laqat laqat injini haasaay. Qommee na barsiisa qommee. Agaraan isa gubatu khalaas. Maal ta'e gurbaan koo baduu? Khalaas. Harka dha'ee bar. Afarsa. Ni ciniinte harka. Maabuutu irraa baasee harkaan. Harki dureenis caccabee jira hamtu harka dureen cabse. Harka duraa cabse irratti har'allee deebi'ee mana Dureen isaa harka keessa. cabsite arramaan Mana cabsuu isaa deemta. keessatti turoorris. Maal godhu deemta farta arramee irratti himi. Ni ajjeefna ni Mee iddoo nyaanna. kana wannuma xiqqoo mee maaluma qabda rakkinnummaan kee maal abboon tosii malee. Afaan isaanii nyaanna nuti nama nyaanna. Mee ati dhimmi bakka bultii isaanii kana keessaa qabdu maal inni gurba? Mee maal argata bultii obboleettii ta'eetii dhiitee maal qaba? Ilmaan kan agarta. Hayyee harki dheengadda cabsitetti ka'e gaa'e amma tanaan wal haalamu. Dheengadda walaanaa. Waan biraa kan inni hin dalagatee yaalii godhu jiruun dalagadha. Ha? Hayi bira teessan sirba. Gattaa'e marsaa. Wal bira teessan sirba. Wal bira teessani. Gattaa'e marsaa. Wal bira teessani. Amma dawaa sinna kan dawaa sinna kan mamma. Wal bira teessani. Kai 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 bira. Okay okay. Okay shaytaan bira. Hafan saa gattaa'e. Gattaa'e nagee. Gattaa'e nagee keetiin. Siibar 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 Gattaa'e nagee keetiin. siibar gurbaa kee deemana kana. Kee deema sana qabdu kee deem. Gurbaa kee. Bakka taane mee akkam mee akkamiin godhaa? Mee Ati gootu gurbaan Asitti dhukku obboleessi kiyya kanaas guuta waqsiisaa balaa kana naa deemaa talisa fidattee har'a. Har'a ana talisa fidattee balaa tana fidattee. Bari sima fide isa kanallee guyyaa Anaa fide balaa musiibaa naa fidate. Taana kun otaan dheengadda hususutti jiru argiteemi. Dheengadda illee gurbaa kanaa sima erge ofiin ka'een dhahin. Ee maaltu isa kana godhu jira maaltu kana keessaa Duuba falatti isaan nani mee. wannummaan caalaa hin fedhaa caalaa ni jaaladhe du'a ajjeesiisuuf immoo kun sin dhaga'u. Isa kana argiteemi. Qulfiitee xixiqqaa'u jiraati. Akkam godhuu qabda? Barsaa dhageettami. Dheengaddas bultii obboleettii teetii sin laata obboleessa kee. Mee maaluma bakka tanaa qabda mi'a tumaa natti mee. Yaa kan isin lachuu isin guutuu wal qixaa bar. Akkatti isin jidduutti cinqatu jiru kun. Laalatu laalee. Aboo laalan si yaa obboleessa kiyya laala. Jiitan bira chi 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 bira. Aboon dhaabu. Mee na dhageenye. Mee Intal bira chi achi deemti gaamba bira. Laa ilaaha illallah. Jiru gatti. Obboleessa kee dabali. Aboon irraa hin qabdu obboleessa kiyya. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Akkamitti hin qabne bobbaan Hin maal qabdu hin qabdu kana. Yaa akki shari'aati qofti hin beektuti. Aboo bira achi deemti gaamboo dheeraa sirba. Ati fidaa jira kanaa ni baata kana jiran hin dhiisa. Fidaa jira kanaa ni baata. Barbaachisaa taanaan hin bahu wareegamaa yaa. Haqa kun jaarsisiitu obboleessu maaluma rabbi si godha. Kayya kana saara walala. Hida. Dhaabbadhu mee. Dhiiga isaanii intal bira achi deemna ala tullaa alai. Badhu badhu badhu. Kay bira achi deem. Laa rabbii kiyya musiibaan na buute Allahu. Hawwee manuu goota fiime. Intal gowwaan jinii qabee intal fuulirraa gurbaa harkarraa. Laa ilaaha illallah. Aboo harkarraa fuudhi. Laa ala tullaa alayhi. Uuuy. Way ani waa karaa na gubatee namni maaluma naan jedha namni maaluma naan jedha. Mi'a nabbaraa mi'a rakkuma Allah, Allah, way namni maaluma naan dhaggeeffadhu mee afarsaa kee. Gurbaa qabeenya kiyya taatu mana saamtee asii gadi. Laa laa kaakatti jirtu laa kun laa laa kaakatti jirtu laa. Laa kaa laa kaa laa kun ani laa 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 kun na kabalta na kabalta. Ajjeesuuf na fiddee namaas. Laa maal akkasin godhu maal La ilaha illallah. Miira dhaggeeffadhu. Mee ati rakkinni maal bakka kana keessatti qabu? Gurbaan kun maal jechaa jira? Gurbaan kun maal jechaa jira? Namarraa maallaqa nyaattee na kadhuudhaaf. Eega walitti deebi'uu baran kanuma gabaa walitti hin dhufanii dila kan akkanatti dhagaa fi gullee jechuun dhagaa kan boon. Aboo obboleessa kiisallee taatullee narraayyuu ni qabda. Kiisaa ni qabda. Jaabo achi birraa jiijiin gaalaa rabbiin kiyya waan ta'e akeecha jiijiin gaarraa jira. Akkamitti jaartii Intichi attira jaartii miti jaartii miti jaarsaa miti jaartii akkamitti miti. jaartii siiti akkamitti Yaa oli qabsiyaati bitaan arracha jiitii Dha'uu hin jaartii. dandeenye malee harkaan lafa godhatee qabse bas na dha'uu hin dandeessu. Maalti ana Aboo biraachi deemtiin kaa rabbii biraachi deemtiin. Ana kan jidduu keessa kanatti gubachuu Biraachi deemtiin. Eessatti Kan mataan na dhukubee jira mataan biraachi deemtiin karkarraa. Mee afarsaa natti as dubbadhu caalatti hirkattee miti. Obboleessi kiyya namichi kun Intalli raachi irraa gurbaan raachi yaa uummata raachi yaa. Mee obboleessa. Laa ilaaha illallah mee rakkamaa ta'u. Sii galtee? Yaa boku gubbaachi jiru waan dhaggeeffatu. Jara kana tabaasi addaan si kijin ajee. Bari ati yoo ati hunda dhageette waan tokko gaafadha. Mee ati maaluma qabda bakka sana? Afarsaa qaanyi maraata Si obboleettii keetii fuudhallee Caala deemtee isin caala galfatte. Caala manatti galfatte. Laa ilaaha Nama biraatti kennuu adda. Aboo mallaqa irraa nyaata qabda. Maallaqa kiyya taatu mana qabna gootee miskiinummaa na deebifte. Duuba akka mallaqa keetii buufachuu adda obboleettii keetii. Aboo biraachi deebisiin akkanaa mini kaa wal irraan qabanii obboleessa kiyyaan biyyu hambaan biyyaa wayi akkanaa miti akkanaa miti waan namni har'aan ta'e. Si duraa fuudhee boora qaba. Abochi deemsi yaaqi ni kaa yaa obboleessa kiyya har'a har'a gubbaa kuwaan naasoo jiru harku jirta. Ofillee xiqqeessin ati. Lallee xiqqeessitee ofillee xiqqeessitee korna jala gabbaati. Soddaan kabajaa kabajaa ofirraan fuudhii yaala. Maallaqa namaa taatu barganaan isii kannaaf jedhin gurbaa hambaarraa maallaqa meeqa wal qabee taa'u ni jira miyaan akkam abbaa kiyyaa Ati ilmoo dhiirati safuu eegamu. Dhagee qabama Gurbaan barraa Nama maal waa'ee godhu? maallaqa nyaatta siin jechuun jira bareechiti yaan si Awween akkana see ilmaanii. Mallaqa nyaaddee. Ee, haadha ilmaanii. Maaliif irraa namoonni isii wajjin walii gallee kan nuuf ta'e gurbaan kun fuudhaan deemu waan naasaa jiru garte. Egaa Akkami maallaqa ragaa kana jira nyaata viidiyoo jira jigaa mee amma biraachi deemti yaa fi mee Ati mana maal maal irraa maal dhaabbattee jaamti. haadha ilmaanii haadha ilmaan nama Haadha qabdu. ilmaanii Haadha keetii yaadde. Haadha ilmaanii dubra naaf dubra naaf dubra obboleessa kiyya dheengadda laaltee ummaan jira. Biraachi deemtiin hayyee biraachi deemti. Isaa wanni sana hayyuu ta'ultii diiguu gahe. Biraachi deemtiin kan ammaan tanichi birra maxxantee taa'u jirti. Gurbaan kun na laalaa sanuu laal. Jetee keessatti Aboo dhuma. qattaa'ee Ija si habeessu caalatti harkaan laatin. Os. Os caalatti harkaan laatin ija si habeessu afarsaa. Bar gurbaa obboleettii dhooytaa irra nama yoo isa dhooytaa. Kanarraa ani lafa mana kana Aboo. Akkuma gabbaadhee deemte mee tarra sodaa. Aboo mana kiyya kana manaan akkira isa kana gootanii. Intallu saddeefaa inni irraa intalli jalatti laa ilaaha illallah. hin qabnu. Mana Wayi waan namni nan jechaa ture ammaan itti dhufee wayii rafee obboleessa biyyaa nama. Aboo laal obboleessa kiyya nama biroo waliin naqannee jaartii. Wallahi afarsaa siin Arra caala galfattee caala galfattee. dachii jalatti sinin arkuuf Wayi teessa. caala galfattee. Eegaa ati sanaan dhufte dachii jalatti siin ujiraadha arkuuf teessa. Ati sii tanaaf rakkatte moo jaalattee galfatte? Caala galfatte. Yoo nan dachii jalatti sinin arkuuf teessa. Caala galfatte. Caala galfatte. Caala galfatte. Caala galfatte. Irraachi kaase. Sirraa dhugaa. Kan irraachisiis gaggabe kanaaf nin beeka gaggaba qaba. Gaggaba qabaachisiis maalota irra sharrees. Nin Kana nama kana beeka. godhataa dhiiroo. Afarsa. Ciibsi kanaaf gaggaba qabaan bayyana dubbatu ruuyi. Caala galfatte. Gaggaba Caala qabaan. galfatte. Bara saa ciisu maal kutaate gurbaa? Caala galfatte. Kana waan jibicha fayyaa hin qabne abboo laa. Caala galfatte. Nutti waan Caala deemu galfatte. mushaakila mushaakila. Caala galfatte. Caala galfatte. Mataan maali garamitti? Caala galfatte. Caala galfatte. Amal isaa qabeessumaa kana goone. Ee gaggaba achitti jidhaan gaggabu. Caala galfatte. Bishaan irra mataa irratti. Caala galfatte. Bishaan irratti ati waan takka sodaatin tamaa. Keekii yaa miti bee bishaan. Caala galfatte. Caala waan takka Nama kana sodaatin mabbaana yaa ofirraa obboleessa. akka mijaa ni maraata fayyaa qabu obboleessa keenya. Caala galfatte. Lubbuun baasirraan baane asitti qiiq baasirraan jedhe. Jinnii qaba. Darbi lafatti itti biraachisi qimaammatti. Oo kana kaa mataa korbeessa re'ee liqimte Namni gurbaa. gaggaba qabu ni beekata waan. Jibicha. Bishaan naqmi bishaan abboo itti baafatu. Dhiiroo maaluma akkana. Kai خلاص تبينت خلاص خلاص طيب بينت قناي Oo teessan tana rabbummaa keessan haa Kai خلاص baasu. تبينت Anumaa قناي jidduu kanatti na wareerta yaa obboleessu. Yookaan kaantu gaggaba. Kai بلا Ati haadha musaakilaati miidhama kana maal gootaa waamtu gurbaa. Kanaan wallahi ma makala na kiyya guddaan amma borurraa takkaa jenne akka inni bakka nuti jirutti dhiyaanne ol seenutti dhiisinaa hin An barbulee akkuma si wajji silleen amanne si wajji illee taarra miidha kan خلاص goone. بينت قناي Sosso'uu hin danda'u ganaa jechuudha. Gurbaan kun. Kalaas. Gaafi teetifuu miidhamtee Kalaas kun bayyana gaggabdaa. keetiis. Dhaabbadhu Ni beeka akka afarsa. inni waan akkanaa tana qabu. Namni Taa'e. waan nama gaafata abbo. Waan nama gaafataa bara. Gaafii na godhee an kimiyaa maal irratti fiddee? Maal Akkuma ati dhaabbattanii fiigii teeti fiddanii? hurriyyaa teeti keetee waan beekte dalaydee kimiyaa dalaydeedha. Isaan dhufe. Isaan jiru maal? Kuma tokko jira iyyuu. Waay. Waamatichi kaasu qaba. Oh, fayyaan qabu yaa abeegaa. Way falma biraatiin yaafate baabala. Dalaga mateeti dalaga matee argattee. Waa nyaatte akkana si godhu. Eengatti gurbaan Keekii jaalatti akkanatti jira laala. Uff. Ati maal kolfitaatis maal kolfite kolfi siin jedhanii borullee maqaa fi hin qabduutiin. Ijoolleen jalaa kan qabu jirti ilaala kan inni yeroo istaayil keekii yaa qotaa. Hiriyaa kottu mee isuma kee kan ittiin. Laasti gomchaan xiqqaa. Itti koomlee jalaa kan qabu jira koo biibii koo. Koo tolaan guddaa qaafate kan qabu.